الله. صلى الله عليه وسلم. وعن الضحاك بن فيروز الديلمي عن أبيه رضي الله عنه قال: أيه دقادا قال يجون نجي يا رسول الله. قلت يجون نجي يا رسول الله يا إرقما ربي. إني أسلمت يجون أني إسلاموي. تحتي أختاني. قال نجل جرتون أختاني يجون أبولي جل ما نبجلا كبا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقما ربي نجم أبولي جل ما yeroo kufriidhaa keessatti wajji fuudhee wal jalaa qaba jechuudha. Ergamaan ni jeemma. طلق أيتهما شئت. Isaan lamaan irraa kanuma feete sirraa eeke je'e. رواه أحمد والأربعة. حديث أحمد في أجر أفرانيتي تقبات إلا النسائي جيتشو وأن نسائي تيني. ابن حبان والدارقطني. ابن حبان في دارقطني حديث خنان كل رجعان. والبيهقي جيتشون كسم بيهقي كل رجعان. وعله البخاري. غروم بخاري نتقي جيتشو ما حديث لما حديث خنا بخاري تقى قبا جئين جيتشو. تعليل البخاري دامه أما مال تقيس جرا جچوران تقديرو وعله البخاري يجون بخاري حديث خنا نتوك جا مال جچو خنا سلا حديثني الحديث دليل على اعتبار أنكية الكفار يجون نكان كافر توتاني لالما وإن خالفت نكاح الإسلام يجون نكاح من في إسلامنا تنوجه والتبول جچورا وأن لا تخرج المرأة من الزوج haati mana abbaa manaa jalaan baatu illaa bixalaakin hiikaadhaan malee baadal islaam eega islaminaati jechuudha. Waan na'u yabqaa baadal islaami eega islaminaatiin nikaan bakkuma jiraa bilaa tajdiidi abdiin nikaa haaromsuudhaan malee jechuudha. Kan ammoo maaliree mazaabni maalikii fi shaafiitii fi ahmadii wa daawud jechuun mazaabni daawud hundi kanarra jira qaala ufi subuli. Qultu lafzu tirmiziyyi lafzi tirmiziidha hadiisa feerus keessatti اختار يوم شئت إذا لما نراقن ما فيت في الأرض جيتشورا فتوافق هذا الحديث مع الحديث الآتي حديث نقول أما حديث كنا دفاجر وجه والغلات جم تقال لك باتم بخاري لنا تقى كبجوني حديث كنا دفاجر وجه والغلات من الله. وعن سالم عن أبيه سالم الرغبا فمن أبي عباس الرغبا أن غيلان بن مسلمة أي غيلان بن مسلمة قربان جام توكو أسلم وله 10 نسوة أي الإسلام عليه تفجروني 10 نسوة جتون دبرتوني خدان جتونا أما وعد منا خدان إفجلا قبا أمنتين إسلامنا مو ور خداني وججراتون أيامتو ني اسلام ما إني أمنتي سيني مال جندو برغمان فأسلمنا معه يجو ور قرنني ذكسمتي تاوجي إسلاموان صلى الله عليه وسلم ارغمان سني أجاجي يتخير منهن 4 إسان الرافر في الجودة سني أجاجي. رواه أحمد والترمذي. حديث أحمد في ترمذي راتي تقباس. صححه ابن حبان والحاكم. ابن حبان في حاكم حديث خنان كل رجاء. وعله البخاري وأبو زرعة وأبو حاتم. بخاري في أبو زرعة في أبو حاتم حديث خنان تقني سين بخاري ربي جل مغاير رغوان سني وعله مجا شفاء متك جامع الحديث صحيح لغيره جا حديث نقول أما حديث براتيني قل تاسين جامع حديث براتي تلقى جرا أخرجه الشافعي وأحمد والترمذي وابن ماجه وابن حبان والحاكم والبيهقي من طرق عن معمر عن الزهري قال الترمذي سمعت البخاري يقول هذا حديث غير محفوظ جن حديث نقول حديث غرت أفضل مت قال أحمد جي أحمد بن حنبل لين هذا الحديث ليس بصحيح حديث نقول حديث قل متي والعمل عليه قالوا خن مكان موجين مسلم توتا إذا كان رجلا قال الحافظ بعد أن ذكر الحديث من طريق النسائي بإسناده ورجال إسناده ثقات ومن هذا الوجه أخرجه الدارقطني قلت فهو شاهد جيد إن قرقا شمارات جمغا قال ابن كثير نجيب كتنة شريك قرانا روى الحديث الشافعي وأحمد حديث مكان أحمد في شافعي قباسا وهذا الإسناد رجال الشيخين حديث كان شيخا أي شيخ بخاري في مسلم وقد جمع الإمام في رواية لهذا الحديث بين هذين الحديثين بهذا السند وقال الأسلم وأنا أحمد هذا الحديث غير صحيح والعمل عليه خن وكنامو غرو معنا حديث خنا بكا جرتي لفظي نساء مو قل دامتي من جاي. Amma inni immoo maal jechuu kenna silaa? Amantii Islaminaa keessatti warra afur qofa wali qabnee wajji jiraachuu dandeenya malee afurii ol wajji jiraachuu hin dandeenyu jechuu kennaa jedhan. Kun imma duuba Rabbilleen faankihu maa xaaba lakum minan nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa jedhe. Saniifuu maal jechuu kenna ree? Afurii ol fuudhuun haraamii jechuu kenna jechuudha. Wahuwa khitaabun li jamiil ummati, ummata cufa dubbisu jira Rabbiin yeroo akkana jiru. Kana Qur'aanni nurruma jira jiini. Masnaa wa sulaasa wa rubaa jee afuruma dhaabee afurii ol fuudhuun akka hin taane beekamaadha siin jaa kuni. Hadiisni kun sananni isaallee tuqaa qabaatu maanaan isaa bakka jirti jaan. Isii afurii ol nikaa tokko keessatti wali qabuudhaatiitu hin jirre jechuudha. Jalaa hiikaadha immoo fuudhuu ni dandeeysa, baduu fuudha qofa dalagaa godhachuun sirrii miti gaa. Takkaa'uu ni geessi, lamaa'uu ni geessi, maal godhuuf itti heddummeessaa oolta. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال Abdallah Abbaas irraa gabaafamee qaala ni jee Abdallah Abbaas. أتى النبي صلى الله عليه وسلم Ergamaan Rabbii ni deebise. ابنته زينب Ibnatahu Zeynab jechuun intala isaa Zeynabaa ni deebise. على أبي العاص Abilaas ibnu Rabiici irratti ni deebise jaan. Abilaas ibnu Rabiici irratti intala isaa Zeynabaa ni deebise. بعد 6 سنين. Eega waggaa jahaatii deebise jechuudha. Eega waggaa jahaatii jara kana lamaan walit deebise binikaahin. بالنكاح الأول. Binnikaahil awwal jechuun nikuma jalqabaatiin deebise. Kanuma gaafa silaa kufrii keessa wajji jiranii san sanumaan ergamaa walit deebise eega waggaa jahaatii jan. Wafii riwaayatin ammoo riwaayaan takka baada sanatayni jetti. Eega waggaa lamaatii walit deebisee jetti. Wafii riwaayatin ukraa riwaaya biraa keessatti baada 3 siniin eega waggaa 3ti. Meemma fakkeenyaaf haa laalluu, waggaa jahadda ta'anii jechuu kennimma kuni. Waggaan jahan kun waggaa guutuudhaa miti jedhan. Amma Zeynabaan godaanuun aakhira dhuma waggaa lammaffaadhaati jedhan amma laal. Waggaa lola Badrii jechuudha. Dhuma waggaa lammaffaadhaati Makkarraa Madiinatti godaantee jalqaba waggaa sadaffaa irratti jechuudha. Gaafa san godaantee gaafni isiin duute immoo jalqaba waggaa fatiidha, waggaa saddeetiffaa jalqaba irratti duute jedhan. Amatuma fatii san jalqaba irratti duute waggaa meeqa jechuudha duuba? Waggaa 5 tooruma kana malee waggaa 6 guutu jechuudha. Riwaayaan tun maal jetti jennee, eega waggaa lamaatii ta jettuu jira, eega waggaa 3tii ta jettuu jira jedhan. Inni hoo islaama hunduu baree gaafa kami? Abilaat ibnu Rabii kun islaamawee dhufuun amatuma Hudeybiyaa kanaa jedhan. Rabbiinis ammaasiis dubartoota kaafirtootaan fuudhina, isii kufrii qabdun fuudhinaa jee irraa dhoorkuun Hudeybiyaa keessatti jechuudha. Saniifuu ree inni eega Hudeybiyaatii jechuu odoo hin ta'in wogguma Hudeybiyaa kana keessa waggaa 2 fi waggaa 3 kajuu kanaatiitu irra deemuu dandayaa jedhan bakka tanatti jechuudha. Amma ergamaan abaduu nikaan haarayoomsine nikuma jalqabaa saniin deebisee jechuu kennee mee kana asuma lafa qabii dabri maasiisi. ولم يحدث نكاحا. ولم يحدث jechuun hin haarayoomsine ergamaan nikaan jechuun nikaa haarayan goone. رواه أحمد والأربعة. Hadiisa Ahmadii fi jara afranii gabaase. إلا النسائي. Waan Nasa'ii ta'in. رواه أحمد والحاكم. Hayyee, Ahmadii fi Haakim hadiisa kanaan qulqulluudha ja'an. وعن عمرو بن العاص عن أبي وعن عمرو بن شعيب عن Amrii Shu'ayb irraa gabaafame an abii an jaddi jechuun abbaa isaa irraa gabaase, akaakoo isaa irraa gabaase. أن النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan رد ابنته زينب intala isaa Zeynabaani deebise. على أبي العاص Abilaas ibnu Rabii irratti ni deebise. بنكاح جديد. Nikaa haarawaa ni deebisee jamma kuni. Mana diigaan galgala dhufa jangaay diige kunoo dhufeemma. Nikaa haarawaani ergamaan deebise malee nikaa jalqabaatii miti jechuuf deemama kun gaa. قال الترمذي حديث ابن عباس أجود إسنادا. Tirmiziin ni hadiisu ibnu Abbaas jechuun hadiisni Abdallah Abbaas kuni hadiisa Abdallah Abbaas ka duraan dabre saniitiitu ajwadu irra qulqulluudha jee. إسنادا. Isnaadan jechuun karaa sanadaatiin santurra coolleedha. العمل على حديث عمرو بن شعيب. Garuu immoo kanuma akkanaa hujii warra Madiinaadha. Ala amal ibn yaa'ee hujii agartee hadiisa Abdallah hadiisa Amr ibn Shu'ayb kanarra jiraa jee jechuudha. Amallee asirra jiraachuun bu'aan qabdu. Hadiisa lamaan wali fiduu qabna. Hadiisni kamii tiitu irra cimaadha ree? Hadiisa Abdallaa Abbaas ka dabre saniitiitu irra cimaadha jedhan. Ati kanarra kanaatiitu irra fudhatama qaba. Kanaa irra haasa'e masirriidhatti. Jedha. Amma laa bakka tanatti maal jenne? Ergamaan alayhi salaatu wassalaam eega waggaa ja'aatii jenne jechuudha. Eega waggaa ja'aati. Riwaayaan tun ammoo eega waggaa lamaati. Tun ammoo eega waggaa sadiiti jette jechuudha. Amma mee halaallu isumaa'u. Ee dhugaadha. Anna Zeynaba innamaa hajarat. Zeynabaan ni godaante dhuma waggaa lammaffaati. Jalqaba waggaa sadaffaadhaa hijiraarraa. Watuuffiyat jechuun ni duute. Fi awaa'ili sanati tamaani minal hijrati. Eeyya jalqaba waggaa saddeetaffaa duute hijiraarraa. Unzuri subula laali. Faleysa jechuun hin taane beeyna hijratiha. Godaanuu siidhaatii fi du'a sii jidduu illaa khamsu siniina waggaa shanii fi waa shuuran baatii hanga tokko malee hin jiru. Falaa budda an yakuuna islaamu abil aasi waraddu Zeynaba. Abil Aas islaama ta'ee dhufuu fi Zeynabaa deebisuu jidduu khilaala haazil muddat jechuun yeroo hanqa kana keessa ta'uu irraa hafiinsi hin jiru jedhan amma gaa. Mee duuba Abil Aas ibnu Rabiiquun gaafa kam islaame yoo jennu Ibnu Hishaam maal jee jedhan? Xiqqishoo Ahmad waggaa fatiitiin dura islaamawee jee. Wazakara annahu kaana raaji'an mina Shaami. Shaam irraa gala deema horii daldalaa fuudheetti Shaam irraa deema. Amaanaa mushriktootaatii jirti. Sababaa sanitti muslimtoonni kara bahee horii san irraa fuudhe jedhan. Fadakala Abulaas amma ka'ee Madiinaa seene halkan waajaaratu Zeynaba jechuun Zeynaba isatti ijjitee muslimtoonni horii isaa deebiseef jedhan. Akkasi ka'ee gara Makkaa deebi'ee amaanaaf irraa bakkaan ga'ee eegana islaamawee gara Madiinaa godaane. Amma maal jechuu kennere? Hangam takka wajji taarree hokkana taate ee dhuga qultu siyaaqul qissati seenaa kana hoggaa oofan yaqtadii annaa kaanat qablal Hudeybiyati. Hudeybiyaan dura jechuu kennitii jedhan. Laa qablal fati fatiin duraa miti. Fa'innaa law kaanat qablal fati yoo fatiin dura taate lakaana naqdan limiisaaqil Hudeybiyati. Aaddii Hudeybiyaan lafa jira hoggaa 10 walin lollu jedhaniiti muratanii jiran. Duuba oduu akkasiitu Abil Aas ibnu Rabii isaa daldalaan deemu meeshaa daldalaa akkamitti irraa fuudharree jarri muslimtootaa ifumaaf aaddii diige jechuun dhufaa yeroo san. Kaniifuu taane dubbiin qablal Hudeybiyati jechuu gaariidha. Xiqqoo Hudeybiyaan dura jechumma. Walumaa galattuu maaliin irraa galle reemma nuti? Ergamaan alayhi salaatu wassalaami nikaa haarawaa mitii kan isii deebiseen nikuma jalqabaa saniin deebisee jedhan. Nikaa haarawaan deebisee hadiisni jiru hadiisni amlee Shu'aybi hadiisa da'iifa jedhan. Wayzaa taaqaqa annahu kaana qad aslama qabla al-Hudeybiyah. Hudeybiyaan dura islaamawee lam yakun liraddi alayhi binikaahin jadiidin. Nikaa haarawaan deebise jechuun maana hiikaan hin jiru bakka tanatti muslimtoonni li'anna taariimal muslimaat jechuun dubartii muslimtoota haraam ta'uun alal mushrikiina jechuun jara mushriktootaa irratti innamaa nazala bil Hudeybiyat. Kuni Hudeybiyatti bu'ee baada tamaamil aadi jechuun eegaa adiin guutamtee booda. Duuba ree walumaa galattuu maaliin irraa galle manuti? Watabayyana bihaadha tahqiiq anna asar riwaayati irra qulqulluu riwaayaadha hiya annahu radda alayhi ba'da salaati siniina jedhan. Ergamaan eega waggaa sadiitii deebise ka jettuutiitu irra qulqulluudha jedhan. Wayuraadu bii salaatu siniina kaamilatan waashur waggaa sadi guutuudhaaf baatii hanga takka. Wabihaadha tahqiiq indafaa kasiiru min al-ishkaalaati shakkiileen adda addaa ta bakka tana jirtu kanaani deeffamuu dandeesse jechuudha. Hadiisni hadiisa Abdallaa Abbaasiitiitu qulqulluudha ma'anaa fi matniidhaanis. Kamaa huwa sahiihu sanadan hadiisni Amrii Shu'ayb immoo da'iifun jechuun laafaadha ma'anan hiikalleedhaan wa matnan matniilleen kamaa huwa da'iifun sanadan akkuma sananni isaatu laafaa ta'e waan haazal hadiisa hadiisni Amrii Shu'ayb laa yu'aaridu maa zaaba ilay kaaffatu ahlil ilmi wanni gartee irra hedduu warra ilmii guutuu warra ilmiidhaa garasii deeme dura dhaabbachuu hin danda'u. Min annal maraata hin ta'e takka isaa aslama tokkaa islaamoyte summa aslama zawju abbaa manatiitti yoo islaamoyte fil iddati jechuun isii iddaa keessa jirtu kaana haqa bihaa jechuun isiin sun abbuma manaatti. Ee, dhugaa abbaan manaatiitu isiirratti haqaa, walaakinna izaa aslama, toggaa islaamoytu, yoo jaarti siidhaan islaamoyin, hattan qadat iddatu, hanga iddaan dhumtutti, waqaatil firqatu jechuun adda bayni ni jiraata. Walaa taruddu alayhi illaa binikaahin jadiidin, nikaa haaraa waan malee hin deebisu jechuudha. Amma duuba walumaa galattuu ergamaan nikaa haaraa waan hin deebifne, nikuma jalqabaatiin deebise jenne irraa galle jimma nuti gaa ayyaadha. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال Odoo islaaminaan fudhatin, ahaa, gaafa duraati bar kun, odoo ergamaan ergamin walin nikaa godhee turee mire. Laa, dubartiin muslimtoota mushriktoota heerumuun hin jirtu kajaame waggaa jaffaadha. Jalqaba duraanii muslimtu dubartii muslimtoota mushriktoota heerumaa turte jechuudha. Tun immaa dhoorkuun amata Hudeebiyaa sani malee achi dura dhoorkaan hin jirtu, halaal turteetiin jamma. Kun jarri gamasumaa waliin dhufanii eegan ammoo sababaa biraa isiin godaantetti adda baan. Amma isiin waggaa lammaffaadha, jalqaba waggaa sadaffaadha irratti Madiina galte jechuudha. Abilaas ibnu Rabi yoo waggaa jaaffaa keessa dhufee siin jamma. Kaniifuu duraani walitti nikaa godhuun isaanii jalqabaa bar, jalqaba amantiidhaati, yookiin inumaa odoo amantiin hin eegalamin dura ta'uu mala jechuudha. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال عبد الله عباس irraa gabaafameen ija عبد الله عباس. أسلمت امرأة. Inni islaamoyte, imraatun inta takkan islaamoyte. فتزوجت. فتزوجت jechuun ni heerumte. فجاء زوجها. Hanquma hanqanumatti fajaani dhufe زوجها, abbaan mana siidhaani dhufe. قال يا رسول الله. Ni jee, yaa ergamaa Rabbii. إني كنت أسلمت. Anis islaamaweetiin turee bar. وعلمت بإسلامي. Isliminnaa kiyyallee numa beeytiitti quba qabdi. فانتزعها رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan isiini baase. زوجها الآخر. Jaarsa siidhaa karraa boodaa kana jalaani baase. وردها إلى زوجها الأول. Gara jaarsa jalqabaatti deebise. Nikaan nikaa gubbatti ni dhamuutiin ta'u jechuudhaan akkasit deebiseefi. رواه أحمد وأبو داود. Hadiisa Ahmadii fi Abbaa Daawudii gabaase. وابن ماجه. Ibnu Maajahii gabaase. وابن حبان والحاكم. Ibnu Hibbaanii fi Haakim hadiisa kanaan qulqulluudha ja'an. Maal jechuu deeman? Amma fakkeenyaaf namtichi tokko yoonii fi ka'ee jaartii namaa takka nikaa godhate, jaarsi ka'ee eegana yoonii fi dhufe jaarsuma jalqabaa sanii deebuu qabdii jechuudha. Nikaan isa boodaa kun baduu qaba jechuun magaa. Kaniifuu isiin islaamoytee dhufteeti namni biraa isii fuudhee, abbaan mana sii ka jalqabaatti islaamawee dhufee, ani bar isliminnaa fudhadheetiin ture, islaama kiyyallee kanuma quba qabdu beekaa heerumte jedhu. Ergamaan akkasi baasee isuma jalqabaa sanii deebise jechuudha. Eh? Amata hanqa ta'etu gaabbiin hin jirtumma. Maal ta'uu qabdi malee, inni islaamoynaan isumaa deebuu qabdi jechuudha. Oduutuma islaamoo isaa quba qabduutu isiinis kaatee Madiina galteetuma nama biraa heerumtee, ergamaan siif balleessee ture jeetuma isii fuudhee jaarsa jalqabaatii deebisee, nikaa gubbatti ni dhamu jedhamma. Fedhiin eenyu? Fedhiin isiitis laalamnaan laalamuu qabaa badu, odoo nikaan irra jiruu du'a fedhii biraa tam laalta? Nikummaa nurraa ni qabne bar. Eega saniifummaa jalqaba nikaa isaaf irraa hiikuu qabdi yoo jibbite malee, oduma nikaan irra jiruu kaatee nama biraa heerumuu hin qabdu gaa. San balleeyte bara amma isiin. Iddaa lakkaawwattee deebitu sun iddaa lakkaawwachuun beekamaadha. Maa jetteet? Maa hin dhageenyu maa jetteet? Ka jalqabaa moo? A'a, islaamayotiin ture jee bara. A'a, durumaanuu islaminaa kiyya odoo quba qabduu beekaa nama biraa heerumtee jee bara himate kuni. Jalqabumaa hoo inni isaa fi isiin wajji islaamawanii turanii, isiin biraa Madiina galteetuma heerumte jechuudha. Kanaafuu ergamaa maal godheree fuudhee isuma jalqabaa sanii deebisee siin jamma. Nikaa harawatti hin godhan, nikummaan isaatu ni jira bara. Ha boodaa kanaatu baaxili, nikaanii hin taane, iddaa isa boodaarra lakkaawwateetuma. Jaarsi jalqabaatiif deebuu qabdii siin jechuu jira baramma. وعن زيد بن كعب بن أجرة رضي الله عنه عن أبيه. Zeyd ilma Kaabu jiraarraa gabaafame an abii abbaasaarraa gabaase. قال تزوج رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii ni fuudhe jemma. عالية من بني غفار. Ayyee intala Aaliyaa jedhamtu takka ni fuudhe min banii Gifaarin warra banii Gifaari maqaa gosaati siisi warra banii Gifaari. فلما دخلت عليه Hoggaa isa irratti ol seensumma isiin وضعت ثيابها. Wadaat jechuun lafa kaayette siyaabaa huccuusiidhaaf irraa baafte. رأى بكشحها Raa jechuun ni arke ergamaan bikashiyaa cinaachasiidhaatti ni arke. بياضا. Bayaada jechuun dhukkuba gartee gaa baras jedhamu jechuudha. Dhukkuba lamxii jedhamutti arke macinaachasiidhaatti. قال النبي Sallallahu alaihi wasallam ergamaan ni je'e. البسي ثيابك. Huccuu tee deeffadhu uffadhu uffadhu je'eni jaan. وألحقي بأهلك. Gara warra keessanii narraa deebi jee jechuudha. وأمر لها بالصداق. Ergamaan isiidhaaf ni ajaje bisadaaqi jechuun maarii isii sana godhuudhatti ni ajaje. رواه الحاكم وفي إسناده جميع وفي Ayyee haakimiitiitu gabaase ofii isnaadii jechuun sanadaat sheekanati isa kanaa keessani jira. جميل بن زيد. Jamiil ilma Zeydiitiitu jira jedhan. وهو مجهول. Wahuwa majhuulu jechuun inni kun haalli isaa wallaalamaadha. واختلف عليه في شيخه. Akkasuma ammaatiin waqtulifa alee isa kana irratti wal dhabamee jira. Fi sheekii jechuun sheekasaa keessatti jechuudha. اختلافا Jamiiluma kana sheekasaa keessa wal dhaba guddaa jira. اختلافا كثيرا. Wal dhaba baay'eedhaatiitu jira ja'a jechuudha. Amma maal jechuu kenne silaa dubartii takka eega fuutee booda yoo dhukkuba qabaachuu siidhaa gartee irraa qajeelchuu ni dandeessaa jechuu kennaa jedhan amma hadiisni jechuudha. Hal hadiisu da'iifun jedha. Hadiisni walumaa galattuu laafaadha. Mee duubaree maal jennaani? Qaala Albaaniyyu. Albaaniin ni wa jumlatul qawli anna al-hadiisa da'iifun jiddan. Hadiisni kun akkaan laafaadha. Jamiil ilma Zeydii jira. وقد تفرد به أكثر العلماء من الثاني في جميل بن زيد فقال البخاري لا يأتي حديثه حديث ما يتخنات صحيحة متيجة وقال ابن عدي جتون ابن عدي جليس بثقة namni kun nama amanamaadhaa miti jedhe. Nasa'iillee maal jedhee isa bilqawiyyi namni kun nama jabaadhaa miti. Bagawiillee maal jedhe ibul hadiis hadiisni isaa laafaadha walii ajli ittiraabii faqad qaala laafizu ittaraba kasiirun namoonni baay'een ammoo wal dhabe alaa Jamiil ibnu Zayd waqad saala hadiisu bilafdin aakhara hadiisni lafzii biraatiin qasayyaa jiraa jedhan. وهو ما جاء في صحيح البخاري أن ابنة الجون يجون أمرة بنت الجون سلت جامتو إرجما ربي رتي ولنا كمتي وجنا منا إرجما نسي دياتي قالت يت أعوذ بالله منك أعوذ بالله جل ربي في منك سرا فقال لا إذا جلك دست بعظيم ربي قدارا تيفمتي عليك بآلك gara warra keessanii narraa deebi je'eeni jechuudha. Amma nuti maal jechuu kana silaa hadiisni kuni intala takka tani dhukkubni baras jaamutti jiru lamxii jaamutti jiru abbaan mana siidhaa eega fuudhe booda irratti arke irraa qajeelchuu ni dandayaa jechuu kenne jechuudha. Mee hadiisatti aanu fi dhimmaasii taagayyaanu. وعن سعيد بن المسيب أن عمر بن Sa'iid ilma Musayyab irraa gabaafame. أن عمر بن الخطاب رضي الله Umar ilma Khattaab radiyallahu anhu rabbi isarraa jaalatu. قال أيما رجل Qaala jechuun ija ayyumaa rajulin gurguma ta'e waa ta'uu je. تزوج امرأة Intala takka ka fuudhe. فدخل بها فدخل بها khaysiidhatti aruuza seene je. فوجدها برصا فوجدها khaysii harke barsaa jechuun dhukkuba baras jaamu qabaachuu siidha. أو مجنونة Yookiin maraattuu ta'uu siidha ka harke. أو مجذومة Yoo majzuumata jechuun yookiin juzaam qabaachuu qumaaxaa qabaachuu siidha ka harke jechuudha. Qumaaxaa jechi jaamu kun amma dhukkuba gartee quba kana faa namarraa ciru dhukkuba fokkataadha amma inni. Ayyee majzuumatan jechuun yookiin juzaam dhukkuba qumaaxaa jaamu qabaachuu siidha ka harke jemma. فلها الصداق. Isiidhaan maariin ta'aadha. بمسيسه. Bimasiisi iyyaa jechuun waan isitti idaameef jecha waan isii wajjin wal qunnamtii saalaa adeemsiteef yookiin waan isii tuqeef jecha maal godha maarii lafa kaayuu qabaa jedhan. وهو له على من غره. وهو له jechuun maariin sun ammoo. Lahu jechuun jaarsa saniif tahaadha. Alaa man garrahu. Alaa man garrahu jechuun nama isa sobe irratti jechuudha. Bihaa jechuun isii tanaan nama isa sobe, isii fayyaa hin qabne katti kenne, sanirraa achi deebi'ee fudhachuu qaba akka seeraatti jechuudha. Amma laa jalqaba namni isii kenne sun abbaa ta'uu, akaakoo ta'uu, obboleessa ta'uu, abbeeraa ta'uu, isii fayyaa hin qabne odoo beekuutu nama biraaf kenne jechuudha. Isiidhaa maarii kenneetuma deebi'ee isarraa fudhachuu qaba siin jamma. Wahuwa lahu jechuun maariin sun isaafi alaa man garrahu jechuun nama isa dagee nama isa sobe irratti minaa jechuun bihaa isiidhaan ka isa sobe jechuudha. Sanirraa deebi'ee maarii fudhachuu qaba akka seeraatti kasasee fudhachuu dandayaa jemma Umar gaa. أخرجه سعيد بن منصور. Hadiisa kana Sa'iid ilma Mansuurii baase. ومالك وابن أبي شيبة. Wa Maalikun jechuun Maalikiif ibnu Abi Shaybaa baase. رجاله ثقات. Namootan hadiisa kana odeessan amanamoodha jedhan gaa. Maal jechuu kenna kunis ammaasi. Haadha manaa dhukkuba dhukkubni hamaan itti jiraachuu, dhukkuba daddarbaa ta'u, dhukkuban dabarre ta'u, dhukkubuma qabaachuu siidhaa egaa arge booda isii san maariitti godhee sirraa qajeelchee maarii deebi'ee namtichuma isa sobe san irraa waliyyii isiidhaa irraa fudhachuu dandayaa jechuu kenne jechuudha. Eh? Intala biraatti garsiisanii jalqaba eegan ammoo hogguma baasuu deeman sitti yoo wal jijjiiran akkamii kun inumaa soba guddaadha. Isiif irraa deebisuu dandeessa. Ta jaalatte malee ta biraa yoo fuute wajji jiraachuun keessan waan hin malleef jecha atis na sobanii jechuun si keessa si dhagayama. Isiillee si jaalattu ati immoo isiin jaalanne ta'a jechuudha. Yoo jaalaltiin jiraatin wajji jiraachuun hin danda'amu. Kanaafuu kana ofirraa deebisuu danda'u maatii rakkinni hin jiru jechuudha. Eh? Ahaa. Maarii isiidhaa eega isii maqaa dhawee booda maal godhuu qaba odoo isitti nidaamii yoo kagadhiisu ta'e maarii wal qixatti idda fudhatanii jechuu jira quraana keessamma. Yommuu akkas hin ta'in maal godhuu qaba ree? Yoo jalqaba maarii maqaan dhawin ni kennaafi malee waan kana hin jenne maariin irratti hin jiru yeroo tana. Maal godha malee nafaqaatti godhuu qaba huccuu lamaa fi sadifaatti bitee qajeelchuu ni danda'u maatii kun. Yommuu isuma tanaa eega fuudhee booda jaalate rakkinni hin jiruma. Maal jedhu? Yoo inni baras qabaatee hoo akkamiita jettu. Sanitti gayyaanaa fi tasaatti dhufna. Jedha. Hadiisni hadiisa mawquufaa akkasuma wajjin ammoo hukmii kennuu ni dandayaa jedhan. Kanarratti imma bakka sanatti jechuudha. Waan akkanaa murteessuudhaaf haala hadiisaanii fi taane se'ataa akdin nikaa himaa hojii dileessu. Hadiisni lachuutu wanni kennu immoo maali? Nikaa hidhuun numa ta'a. Nikaan ni jira. Yoo abbichi jaalatee fi jaalachuu dhabuun ammoo kanaatiitu murteessaadha. Yoo ka jibbu ta'e ofirraa qajeelchuu ni dandayaa jechuu kennaa jedhan. Walaw lam yaalam jechuun odoo beekuu baatellee anis zawji laaqarii. Eeysaa ta'u jira garuu. Lamaan walitti. Mee gabbite hadiisa hadiisuma fide. وروى سعيد أيضا عن وروى jechuun ni odeesse Sa'iid jechuun Sa'iid ilma Mansuur ni odeesse Sa'iid ibn Musayyab ni odeesse. أيضا عن علي نحوه. An Aliyyiin jechuun Aliyyi ibn Abi Xaalib irraa naa fakkaatuma hadiisa kanaa odeesse. وزاد. Wazaade jechuun ni immoo Aliyyi. وبها قرن. Wabihaa jechuun haala isiidhatti jiruun qaranuun jechuun dhukkubni qaran jaamu jechuudha. Maqaa dhukkubaati ma dhukkuba qaama saalaa keessatti dhufuu jaan amma dhukkubni kuni. Kani wabihaa jechuun haala isiidhatti jiruuni qaranuun jechuun dhukkubni qaran jaamu qaama saalaa keessatti haala jiruun jemma. فزوجها بالخيار. Fazawjuhaa abbaan mana siidaa bilkhiyaari filannaa qaba. فإن مسها. فإن massaa jechuun yoo isiidhatti wal qunnamtii saalaa adeemsisee jiraate je. فلها المهر. Falaal maaru jechuun maarii itti godhuun isii dirqama. إذا استحل من فرجها. Qaama saalatiidhaa waan halaal godhateef jecha. ومن طريق سعيد بن المسيب أيضا. Haruma haruma maatii Sa'iid ilma Musayyabiin jira eeydan jechuun ammaasiif je. قال قضى به عمر رضي الله عنه. Ni jeemma Umar ilma Khaxaab dubbii tanaan ni murteeyse. العني. Ayyee fil inniini dubbuma tanaan murteeyse fil inniini jechuun gurbaa haadha manaarraa gadhabe keeysatti jechuudha. Inniin jechuun wal qunnamtii saalaa naman dandeenye. Fayyaa qabu, fayyaan qabu abbaan manaa jechuudha. Reefu immoo isii haa ta'u jirra, har'a immoo isa deebine jechuudha. Dubbuma tana murteessee adda ba'uu qabanii jee jechuudha. Yoo abbaan manatiidhaa ka dadhabee jiraatu ta'e isii irraa jedhan. أن يؤجل سنة. Ayyuu ajjala jechuun qaba qabamuu sanatan, waggaa tokko guutuu qaba qabamuu qaba. Qaaxaroo qabanii waggaa guutuu jechuudha. Dhibboota afuriitiitu waggaa keessa jira. Wanni qoyyoonii fi haala qilleensaatii wajjin ta wal qabattu yoo taate, namni kun amma dhibboota afran keessatti xabiyaa namaa waan jijjiiramtuuf waggaa guutuu qaba qabneetii fi yoo waggaa guutuu karraa dadhabee hin fayyine ta'e adda baafna jechuuf deema. ورجاله ثقات. Warijaaluu, namoota hadiisa kana odeessan sheekan isaa thiqaatun jechuun amanamoodhaa je. Amma walumaa galatti wanni murteessine maali? Abbaa manaatiis ta'e, haadha manaatiis ta'e, jara lamaanirraa tokko ka fayyaa hin qabne yoo ta'e, fayyadamni kun kan wajji jiraachuun hin danda'amne yoo ta'e, abbaan manaatiis isiidhaan adda ba'uu ni dandaya, haati manaatii isa irraa dhiiftee deemuu ni dandeessii jaan jechuudha. Maaliif yommuu kani wajji teenya jechuun filatanii wajji ta'an taate rakkinni hin jiru. Yoo adda deemna jaanii tumaatii miti jechuudha, rakkinni hin jirumma. Amma Ibnul Qayyim maal jedhe? Fayara anna kulla aybin yanfiru minhu zawjul aakharu, cuftummaan dhukkuba gartee namni kun tokko irraa dheeysuutu walaa yaasulu bii maqsuudun nikaa ijaan kan isiidhaan gartee egaa fedhiin nikaan argamne minal mawaddati jaalalaa fi rahmataa fi wal ulfate jechuun wal ta'inni kan hin jirre jechuudha. Isiinis amma isaa wajji jiraachuun feetu yoo ta'e, inni isaa wajji jiraachuu isiidhaa wajji jiraachuun fedhu yoo ta'e, fa'innahu yujibul khiyaara, filannaa dirqama godha. Waan na'u owlaa inumaa kanaatiitu irra caalaa minal bee'i jechuun daldalarra, alladii yujiizu lilmushtari lfasqa bikulli aybin, daldala keessattuu abbichi silaa tokkomma fakkeenyaa fi filannaa qabaa jennee dabarsin imma dura. Amma isiin lafaa kaatee nikaaf irraa fasaquu ni dandeessi, inni irraa fasaquu ni dandayaa jedhan. Amma iktisaar immoo gabaabbachuu alaa eeybeen jechuun eeybii lama, oo salaatin sadii, oo arbaatin afur, oo khamsatin shan, jaha, torba, saddeet, duuna maa huwa owlaa minaa oo musaawiya falaa wajalau falaa. Amma fakkeenyaaf ballummaa wal karsa jechuun arrabaa hidhamuu, wal xarsha wa kownu maqxuwatal yadeeni, harki lamaan irraa muramuu, warri jileeni miilli lamaan yookiin tokkoon isaanii, min a'zamil munfiraati, waan namni kaan dheeysu irraa takka jedhan irra gurguddoodha. Wasukuutu an bayaanii min abbay tadliisi, waan akkana amma abbaa manaa qabuudhaa deemu tokko intalti teenya harka lamaan hin qabdu, miilaas hin qabdu, qaama akkanaan qabdu jedhanii himuu qaban malee abbootiin irraa cal jechuu qabdu jedhan. Kaniifuu kun immoo wal sobuu waan taateef namtichi maal godhuu qabaa? Isuma tanaa ofirraa dhiisuu ni dandayaa jedhan. Wahuwa mukhaalifu liddiini, amantii wajji wal dhaba. Waazal qawlu baa qaala bi sawriyyu, dubbii tana sawriyyi je, wa shureehun shureehi je, akkasuma abu sawri je, wa huwa sawaabu insha allahu je. Isuma kanaatiitu irra sirriidha yoo Rabbiin fedhe. Saniifuu adda ba'uu ni dandayanii, walii rifatanii rahmataan wajji jiraachuu waan hin dandayamneef jecha, isiinis hin fedhu yoo jettu biraa deemuu dandeessi, inninis hin fedhu yoo jee isii gadhiisee maariitti godhee gadhiisuu ni dandaya, rakkinni hin jiru siin jaagaa. باب عشرة النساء. Qaran jechi jiru kun amma qaama saalaa keessaan dhufaa, lafee ta'uu dandaya, wanta biraatiin ta'uu dandaya, foon karaarra mayree ta'uu dandaya. Kun imma dhukkubni qaama saalaa keessaan dhufu ka wal qunnamtii dhorku baay'ee jira jedhan. Dubrummaan qabeettee irraa dhabee Hundi keessa kun garagara. Amantaan hin gaafatin. Hundi keessa kun garagara, waan dhibee kaasaa jirra. Lakkoofsa sadii. Alqaranu, qarana jechuun shee'u yakuunu jechuun waan argamu fi farjil maraati jechuun qaama saala dubartii keessatti, kassimni jechuun waan ilkee fakkaataa, yamna ul waxa jechuun wal qunnamtii saalaa ka dhoorkuu jedhan. Wayuqaalu lahu jechuun isaanni jaamaa al afalatu afalaa jaamaniitiif ni moggaasanii jaan. Kun immoo wal qunnamtii saalaa dhoorkaa. Saniifuu maaliree eega wal qunnamtii saalaa ka dhoorku ta'etti kun dhukkuba hamaadha. Sirraa gadhiisuu dandeessaa jechuudha. Ka bikrummaadha immoo kan feetu akka feetu godhuu danda'a. Yoo feete sirraa dhiistaa yoo feete ni fudhattaa. Maatii bituun rakkinni hin jiru. باب عشرة النساء. Baabu ishratin nisaa jechuun baaba dubartootaa wajjin jiraachuudhaati. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال Abbaa Hureyraa irraa gabaafamee qaala ni jaabbi Hureyraan. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan Rabbii ni jeejaan. ملعون من أتى Mal'uunu jechuun abaaramaadha. Man ataa jechuun namni dhufe abaaramaadha. Namni ida'ame jechuun deema gaamma. امرأة في دبر Imraata jechuun haadha manaa takka fi duburiyaa duburii dhiiraa keessa katti ida'ame jechuudha. Amma qubulii odoo ta'in duburii keessatti ida'ame jechuun magaa. Kanaafuu kuni abaaramaadha. Wajji jireenya balleessuu tahaa jaan. Duburitti ida'amuun haraam ta'uun jala muramee jira jechuudha. Eessa ta'uu qaba malee qubuluma keessa ta'uu qaba jechuudha. Bakkuma qaama saalaa jaamtu ta'uu qaba malee bakka biraatti ida'amuun haraami. Mal'uunu namtichummaan sunuu abaaramaadha jemmagaa. رواه أبو داود والنسائي. Hadiisa Abbaa Daawudii fi Nasa'ii gabaase. لفظ له. Wallafzu lahu jechuun lafziin kaabida kana Nasaa'iidhaati jaan. رجاله ثقات. Namootan hadiisa kana odeessan amanamoodha. لكنه عند بالإرسال. Kanuma akkana ammoo illa jechuun nuti tuqama bil irsaali mursalummaadhaani tuqamee jiraa ja. Illaan kun ammoo ni deeffamaa jaani meeqni ilaallaa waan deeffamuun. وأعل بالإرسال لكن أعل بالإرسال maal jeemma waadiin illatu marfu'atun jan illummaan tunu deeffamtuudha. بأن الحديث روي jechuun hadiin odeeffamee jira mislu fakkaataan isaa عن عدة طرق karaa baay'een waan عدة من الصحابة sahabota baay'eerra. Wal mafhuumu jechuun mafhuumni isaa mu'ayyadun jechuun amma loojikiin inni kun kennu maali? Mu'ayyadun jechuun gajjabeeffama min usuuli shari'aati wa furuu'ihaa hundeelee shari'aatii fi dameelee shari'aa hundaan gaayyee gajjabeeffamee jira jechuudha. Sababaa kanatti imma sababaa liwaaxiidhaatti ummata tokko guutuudhaatitu addunyaarraa dhume jedhan. Saniifuu kun akka haraam ta'e namni waan kana hojjetu akka abaaramaa ta'e beekamaadhaati hukumiin isaa bakka jirti ji'iini jemma. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال Abdallah Abbaas irraa gabaafamee ni jee. قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii ni jee jaan. لا ينظر الله Rabbiin hin laalu ija raamataatiin. إلى رجل أتى رجلا. Ayyee gara gurbaa ataa jechuun dhufee rajulan gurbaadhatti qaydaame jechuudha. أو امرأة Aw imraatan jechuun yookiin intalatti qaydaame. في دبرها. Fi duburiyaa jechuun duburiitiidha keessa qatti idaame jechuudha. Gara duubaatiin itti idaame jechuun qubulii odoon ta'in duburii dhiirti silaa isii bakkatti idaamanuu hin qabdu. Bakka maal godhe reemma inni duburumatti idaame jechuudha. Amala qoomii Luut hojjete jechuun hujii ummata nabiyya Luut san hojjete jechuudha. Dhiira fuudhee yookiin dubartii taatuuti qaama saalaa dhiisee bakka biraatti itti idaame jechuudha. رواه الترمذي والنسائي. Hadiisa Tirmiziidhaa fi Nasa'ii gabaase. وابن حبان. Ibnu Hibbaan illee ni gabaase. وهو عند بالوقف. Hadiisni kun ammoo waqfiidhaan tuqamee siin jamma. Kunis illaa tuqaadhaa miti siin jammaasiisi. Maal ta'uu qabdu kuni wanni kun waan fokkataa akka ta'e beekamaadha jaan. Tuni jala muramee jira ijmaa'atii turre jira bira dabriinuma. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي Sallallahu alaihi wa sallam Abbaa Hureyraa irraa gabaafame nabi irraa gabaase. قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر Namni Rabbii fi guyyaa akhiraatti amanu jeemma. فلا يؤذي جاره. Ollaa isaa hin rakkisin akkanaa jee. واستوصوا بالنساء خيرا. Ayyee dubartootatti khayran toltuu walii dhaamaa jee. فإنهن خلقن Maaliif jennaan dubartoonni kun khuliqnanii uumamanii. من ضلع. Min dila'in jechuun cinaacharraa uumamanii toltuutti walii dhaamaa isaan sayyaa. إن أعوج شيء Irra jallaa'uun cinaachaa. في الضلع. Iddilaa jechuun cinaacharraa bakki jalloon eessa yoo jenne. أعلاه. Haalaa'u jechuun kanumarraa gararreedhaati jaan. Cinaachi bakki akkaan itti jallatu gama gubbaati. Isiinis bakka sanirraa uumamtee jechuuf deema gaa. إن ذهبت تقيم. Faayizaabte jechuun yoo feete tuqiimu isa diriirsu yoo barbaadde. Zaabte jechuun maali qasatta jechuma jaan. Faayizaabte jechuun yoo barbaadde. Tuqiimu isa diriirsuu yoo barbaadde cinaacha san kasartahu cinaacha san numa cabsita malee siif hin diriiru jaan. Yoonii fi isa dhiifte maasiisi jallaa ta'uurraan deemu dubartiin isa akkasuma dubartoota toltuu hojjechuu walii dhaama. Hadiisa Bukaarii fi Muslimiitiitu qaba. Maal jechuuf deema? Dubartiin feetu guddatti feetu xiqqaatti jallinan dhabdu jechuudha. Walirra wayyaa qabdi malee jallinan dhabdu. Yommuu oniin diriirseetti adeemtu taate numa cabsiitii cabsu jechuun maal hiikuu jechuma gaa. متفق عليه واللفظ للبخاري. Ayyee, lafti asirra jiru ka Bukaariidhaati. ولمسلم. Muslim ni jiramoo. فإن استمتعت بها. Yoo isiirratti qanani'uu barbaadde استمتعت بها. isiirratti ni bashannanta, ni qananiita. بها عوج. Haala isiirratti jiruun, awajun jechuun jallinni, haala isiirratti jallinni jiruun itti qananiita, odootuma beeytuu wajji jiraattaaya. إن ذهبت تقيمها. Yoo isiinii qajeelte jettee deemte كسرتها. kasartaa jechuun numa cabsita malee siif hin diriirtu isiin. كسرها طلاقها. Isii cabsu jechuun talaaqu, waa isii hiikumasanii hiikuudha. Walumaa galattuu maal jenne reemma? Hawwaa'aan Aadamirraa eessarraa uumamte? Cinaacharraa uumamte. Cinaacha bitaadhaa keessaa gama gubbaa kanarraa uumamte jan. Saniifuu xabiyaan isaanii akkasuma jalloodha. Jallina odoo beektuutu wajji jiraatte jechuudha. Waa 10 fuudhaniitu waa takkaa jecha wajji ta'anii jaani kuni beekamaadha. وعن جابر رضي الله عنه قال. Jaabir irraa gabaafamee qaala jechuun ni jee. كنا مع النبي Sallallahu alaihi wasallam, ergamaa wajjin ni taane. في غزاة. Fi ghazaatin, lola takka keessatti ni taane. لما قدمنا المدينة. Hoggaa Madiinatti gallu. ذهبنا لندخل. Zahabnaa jechuun ni feene, qasadnaa jechuun deema, linadkhula jechuun mana galuu feene. قال أمهلوا. Faqaala ni jaamiluu, ergamaan dhaabbadhaa jee, jammee xiqqoo dhaabbadhaa jee. حتى تدخلوا ليلا. Hattaa tadkhuluu jechuun keeysa dukhuluu, akka galtaniif, hattaa maanaa keeydaati, keeysa dukhuluu, akka galtaniif dhaabbaa mee xiqqoo tura. Leeylan jechuun halkan galtan, gama galgalaa galtanii. يعني عشاء. Yaani ni baana ishaan jechuun gisee ishaa galtan jechuun deema. لكن لكي تمتشط الشعيث. Maaliif jennaan, likay tamtashita jechuun akka mataa filattuufi. الشعيثة. Ashaayisatu jechuun isin mataan irratti wal nyaatee jiru, ta mataan irratti qarmaayo, ta mataa faaggaadha jechuudha. Isin sun amma filattee ka isin eeyduuf jecha bareeffattee jechuudha. وتستحد المغيبة. Watastahidda jechuun akka maatii taaddattuuf jecha. Almuqiibatu jechuun isin jaartirraa fagaatee, ayyee, rifeensa qaama saalaa biraa kana haaddattee, qulqullooytee, babbareeddee haa isin eeyduuf jedhe. Dubartiin hoggaa abbaan manaa biran jirre boosettii taatii jan, hin bareeffattu irran kaa'enne. Saniifuu eega isin biraa deemtanii turtan booda maal ta'uu qabdan? Akkuma dhuftanii mana galuun qabdanii, tolfattee bareeffattee haa isin eeyduu jemma ergamaayyaa. متفق عليه. Kun immoo wajji jireenya tolchuu jaamti malee wajji jireenya balleessuu miti. Kan ittiin himne kanumatti immoo direct imaltuu irraa kaatee mana galu jechuun wajji jireenya balleessuudha jechuuf deema jechuudha. Arrafaa immoo mobaayilaa dhufee jira, silkii waan adda addaa jira, karaa namni ittiin wal qunnamu baay'ee jira. If dura bilbilteetuma beeksiftee dhufuu ni dandeessa. Kuni rakkinni hin jiru siin jaa jechuudha. وفي الحديث، حديث كيسن جري، رشاد qajeelchuudhaatiitu jedhee lakkaanni tuuta deemu lilqaadiim, namticha gale, balaali warra isaatti, ijaa qaroomin manzili jechuun hoggaa mana isaa dhiyaate jechuudha. Amma fi haza zamaan immoo yeroo teenya tana faa keessa fal ikhbaaru bil bariidi je, communication adda addaatiin himachuun, awi tilifoon jechuun yookiin tilifoonaan, sanduuq bariidiin, amma sanduuq poostaadhaatiin, karaa poostaatiin qunnamuu dandeessa, dhufutti hin jira, yookiin tilifoonaan yoo addaa jechuun geggeeffama. Azal maanaa maanaan kun geggeeffamuu danda'a laa wajji taamin, karaa guutuu irratti. Falaa hajata ila tawaqquf jechuun ayyee gara dhaabbatuutti haajaan hin jirtu. Qurbal manzil jechuun mana dhiyaattee gandam maqutti wanni si geesse jiru, mana kee direct if dura bilbiltee galuu ni dandeessaa siin jeegaarra. متفق عليه. حديث بخاري في مسلم تيتو قبا. في رواية للبخاري. رواية بخاري خيسة نجرا. إذا أطال أحدكم الغيبة. Tokkoon keessan hoggaa dheeresse alghiibata jechuun imaltu warra irraa fagaachuu hoggaa dheeresse ala turee dhufe je. فلا يترك أهله ليلا. Falaa yatruk jechuun hin galin warra isaatti leeylan halkan keessan galin. Ayyee falaa yatruk jechuun hin galin ahlahu warra isaatti leeylan. Reefuun tan ammoo ergamaan maal jeen amiiluu je xiqqoo dhaabbaadhaa halkan galtanii je amma immoo halkan hin galinaadhaa je achumattuu ee ishaan je gizee ishaa'idhaatii jechuun jalqaba halkanii galuun ni jirte xuruuqa jechuun halkan walakkaa galuudhaa jaan ammagaa saniifuu halkan keessa galuun qabdu gara biraa bulteetuma dhufuu qabdaa jechuun deema. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال. Abii Sa'iid al-Khudri irraa gabaafame qaala ni jee abbaan Sa'iid. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii ni jee. إن شر الناس عند الله. Irra fokkataan namaa irra bada irra jallaan namaa عند الله rabbi biratti. منزلة يوم. منزلة ji'a sadarkaatiin irra fokkataan namaa يوم القيامة guyyaa qiyaamaadha. الرجل يفضي الرجل gurbaadha يفضي jechuun kamaxxanuu. إلى امرأته. إلى امرأته haadha mana isaatti maxxanee isii wajjin huccuu takka jala wajji jiraate. تفضي إليه. Isiini gara isaatti maxxantee huccuu takka jala wajjin galanii. ثم ينشر سرها. Eeganaa ka facaasu sirraa iccitii siidhaa facaasaa jan gabbee iccitii haadha manaa ka facaasu jechuudha. أخرجه مسلم. Hadiisa muslimiitiitu baase isiin hoo duuba وتنشر سره hunjuu isiinis akkasuma iccitii isaa facaasuun qabduu jan walumaa galattumma haati manaa iccitii abbaa manaa baasuun qabdu abbaan manaati iccitii haadha manaa baasuun qabu jechuudha. Wal duuba walaasa'uun kun ilmaa guyyaa qiyaamaa sadarkatti sadarkaa jalaatti nama geessa sadarkaan isaa fokkataadha. وعن حكيم بن معاوية عن أبيه قال. Hakiim ilma Mu'aawiyaa irraa gabaafame abbaa isaa irraa odeessee qaala ni jee abbaan isaa Mu'aawiyaan. قلت يا رسول الله. Nin jee yaa ergamaa rabbii. ما حق زوج أحدنا عليه؟ Maali mee haatini jaarti tokkoo keenya عليه tokkoo keenya irratti ka jiru jechuudha. ما حق زوج أحدنا jechuun maali haqni jaartii yookiin haadha mana keenyaa عليه jechuun tokkoo keenya irratti ka jiru jechuudha. Haqni haati manaa abbaa manaa irraa qabdu maali? زوج jechuun kun amma abbaa manaa jechuu odoo hin ta'in haadha manaa jechuudha. Maali mee haqni haadha mana keenya tokkoo keenya irra ka jiru maali? قال تطعمها إذا أكلت. تطعمها itti nyaachisuudha إذا أكلت hoggaateeti nyaate nyaachisuudha. وتكسوها إذا اكتسيت. Hoggaateeti uffatte maateeti uffisuudha. ولا تضرب الوجه. Fuulan dhawin akkanaa jettee. ولا تقبح. ولا تقبح jechuun rabbi si haa fokkisu jetteen abaarin jaan yookiin fokkina isiidhaatiif kana ati fokkattuudha jettee isii qalbiin cabsin jechuudha. ولا تهجر إلا في. ولا تقبح jechuun rabbi si haa fokkisu jettee du'aa ittiin godhin. Maaliif bakka fokkinaa kana dubbachuu dubartiin hin jaalattu kuni wajji jireenya balleessuu ta'a jechuudha. ولا. ولا تهجر إلا في البيت. ولا تهجر isiidhaan hin oodin ammaatiis إلا في البيت mana keessatti malee hin oodinii ni ja. Kana jechuun maal jechume mana isii biraa bakka biraatiin jijjiirratin isii mana duraa wajji turtan keessaa mana biraatti biraan oofin manuma keessatti ooduu ni qabda wajji jiraatteetuma jechuudha. Bakkuma takka wajji galuu qabdan malee adda adda galuu hin qabdan. Garuu immoo firaasha biraa jijjiirrachuu ni dandeessaa manuma keessa ta'eetuma amma ولا تهجر jechuun isiidhaan hin oodin إلا في البيت mana keessatti malee mana biraan jijjiirratin yookiin alatti isiidhaan hin oodin jechuuf deemaa jangaa. Maal jaamee? رواه أحمد وأبو داود والنسائي. Ahmadii fi Abbaa Daawudii fi Nasa'ii gabaase. وابن ماجه. Ibnu Maajee gabaase maasiiti. علق البخاري بعضه. Bukaariin ammoo ni rarraase baada'u gariisa maal jechume إلا في البيت mana keessatti malee إلا تتحول naa isii biraa mana hin jijjiirratin أو لا تحولها yookiin isin jijjiir إلى دار أخرى gara mana biraatti jechuudha. Ee إذا أردت تأديبها naamusa isii goysuu yoo barbaadde dallansuutti mul'ifachuu yoo barbaadde فلا تخرج أنت من البيت manarraan sokkin ولا تخرجها isiillee sokkisiisin manuma keessa wajji jiraadhaatuma asumatti isiidhaan ooddee jiraachuu ni dandeeysa. Yeroo san irra gorfamuun isiidhaa kajeelamaa jedhan. Amma duuba ree waan laqal Bukhaariyyu Bukhaariin ni rarraasee ba'adahu garii hadiisa kanaa taaliiqni Bukhaariidhaan dararuu jenneen egaa. Bukhaariin taaliiqa godhuun amma duuba ree eega kana taate ergamaan gaafatti warra isaa maaliif irraa mana jijjiirrata? Baatii takka guutuu iilaa godhee ergamaan irraa ba'ee goojjoodhatti biraa galee jaan. Waqad istudilla biwaqaati iilaa'i nabi sallallahu alaihi wasallam. Ergamaanuu kunoo irraa iilaa godhee alaa jawaazi hajri nisaa'i fi ghayri buyuutiin mana biraa jijjiirrachuu ni danda'ama jechuu kenne walaysa beynal amreyni munaafaatun dubbiin lamaan waliin dhabamti. Fakullu minhumaa maamalu ghayru maamali aakhari jechuudha. San imma kondiishinaali haala laaltee biraa jijjiirrachuu ni dandeessaa humaan qabdu jechuuf deema. Jalqaba irratti immoo biraan jijjiirratin yoo isiin sirraa'uu baatte jijjiirrachuu dandeessa mana biraatti. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال Jaabir ilma Abdillaa irraa gabaafamee qaala ni jee Jaabir. كانت اليهود تقول Jarri Yahudaadhaan turte taquulu ta jettu taate. إذا أتى الرجل امرأته Gurbaan hoggaanii fi idaame imraata waadha mana isaatti hoggaa idaame. دبرها في قبلها Min duburiyaa gara duuba siidhaatiin fi qubuliyaa je. Qaama saala isiidhaatti hoggaa idaame. كان الولد Amma laa gara duubaatiin dhufe karaa jijjiire malee bootaan takkuma jechuudha. Karaa galuun qofa jijjiire jechuudha. Amma saayizii bichaa jijjiiruu kanarra dhaabbataniif isaan maal jedhan? كان الولد أحول Ilmoon jidduu isaaniitti argamtu ni taati. Ahwala jechuun ta ija shalaalaa taati jedhan. Ta ija jalloodhaatiitu dhalataa jechuudha. فنزلت Fanazala sababaa sanitti ni buute. نساؤكم حرث لكم Nisaa'ukum jechuun dubartoonni keessan harsun lakum isiniif akka ooyiruudhaati je. فأتوا حرثكم أن Harsun lakum jechuun isiniif akka ooyiruuti faatuu dhaqaa harsakum ooyiruu teessan dhaqaadha. Annaashiitum jechuun garuma feetaniin dhaqaa je. Ooyiruu jechuun amma fakkeenyaa namtichi ooyiruu wanni facaasuun maali ridaalsii irraa barbaaduuf jechuudha. Kana jechuun maanuu maalimma bakki ati itti daantu qaama saalaa taateetuma feetu gara duubaatiin feetu gara fuula duraatiin garuma feeteen itti daamuu dandeessaa jechuu rabbiin sababaa sanitti buuse jechuudha. Jara khilaafuudhaaf jecha amma jarri yoo duubaan itti daaman ilmoon ijjisiidhaa shalaala yookiin jalloo taatee dhalattii jaan jechuudha. Kana isaan kijibsiisuudha jecha rabbiin ayata quraanaa buuse. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال Abdallah Abbaas irraa gabaafamee ni jee قال رسول الله sallallahu alaihi wasallam ergamaan ni jee لو أن أحدكم odoo tokkoon keessan إذا أراد hoggaanii fi fedhe أن يأتي أهله warra isaatti qunnamtii saalaa adeemsisuu hoggaa fedhe warra isaa dhaquu hoggaa fedhe قال بسم الله odoo jee bismillaahi maqaa rabbiitiin itti daama odoo jee je اللهم جنبنا الشيطان yaa rabbi shayxaana nurraa fageeysi وجنب الشيطان ما shayxaanallee fageeysi maa razaqtanaa waan nuu kennuu deemtu tanarraa yaa rabbi fageeysi فإنه إن يقدر بينه sha'anii yoo jidduu isaa lamaanitti murteeffame ولد في ذلك waladun ilmi yoo murteeffame fi zaalika wal qunnamtii san keetti yoo ilmoon jidduu murteeffamte لم يضره الشيطان lam yadurrahu shayxaanu shayxaanni umaa isa godhuu hin danda'u jaan أبدا abadan inumaa umaa godhuu hin danda'u متفق عليه saniifumma eega qunnamtii adeemsifte booda odoo hin ta'in maal ta'uu qabdi kun duraan ta'uu qaba jalqaba jechuudha isaa araada jedha amma inni hoggaa fedhe je yeroo fedhinnaan dhufte booda ta'uu qabdi jechuudha saniifuu achi booda ilmoota shayxaanni dararuu hin danda'u yoo wal qunnamtii san keessatti argamte ilmooyya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي Isuma haasa'u jira malee maarkii harkaa qabu eenyu isa. Saniifuu ka jechuu qabu isa malee isiidhaa miti. Isiin waan kana jettiin kana jettiin nuuf hin himne amma nuti asitti. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي Sallallahu alaihi wasallam nabirraa gabaase. قال إذا دعا الرجل امرأته Gurbaan hoggaa yaame imraata waadha mana isaa hoggaa yaame. إلى فراشه Ilaa firaashii gara bootaa ciisa isaatti gara wal qunnamtiitti hoggaa yaame. أبت أن تجيء Dhufuu hoggaa diddee. فبات غضبان Isiidhatti dallanee hoggaa bule abbaan manaa. لعنتها الملائكة Malaayikaan isii ni abaarti ni abaarti yaa. حتى تصبح Hattaa tusbiyaan qabarii sifadhutti ni abaartii jaan. Amma maal jechuuf deemaree gaalibiin harkarra guddatti namni waan halkanii yaade guyyaa ni dhiisa jechuuf jaa malee hattaa yardaa anaa ta jettuu jira riwaayaan. Hanga abbaan manaa irraa jaalatutti malaa'ikaan numa abaarti abaarti waluma dhaabbata. متفق عليه واللفظ للبخاري. Jechi asirra jiru ka Bukaariidhaati hadiisni Bukaarii Muslim ta'ee ka Bukaariitti lafzii jira. لمسلم. Muslimni jira. كان الذي في السماء. Inni samii olii sun ni ta'a. ساخطا على. Kaana jechuun ni ta'a alladii fi samaa'i jechuun alladii ala samaa'i inni samii olii sun ni ta'a jechuudha. ساخطا عليها. Isii irratti dallanaa yookiin dheekkamaa ta'a Rabbiin. حتى يرضى عنها. Hanga isii irraa jaalatutti jee kunoo kunnuu fixeehu jechuudha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي Sallallahu alaihi wa sallam Abdallah Umar irraa gabaafame nabiin. لعن الواصلة. Ni abaare alwaasilata jechuun isii rifeensa walin maxxansituu fi والمستوصلة. Walmustawsilataan ta maxxanfachuu barbaaddu san jechuudha. Artifashaala ta'uus mataa rifeensa namaa ta'uusi fiddee rifeensa namaarra ta dhooytu san jechuudha. Waasilaa jechuun isii walitti dhooytu san mustawsilaa jechuun sammoo dhayxee naa dhayu jettuun san amma. Jara lachuutu ni abaare. والواشمة. Walwaashimata jechuun isii jirgootumatti namaa tumtuu fi والمستوشمة. Walmustawshimata jechuun tatumachuu barbaadduus jechuudha. Washmii yoggaa jenne washmii jechuun maal jechuudha? Lilmoo fudhatanii qaama namaa kana diddiranii diddiranii deebi'anii eegana bakka diddirte sanitti yoggaa dhiinirraa yaa'e fiddee maal nayta cilee faa naquu yookiin halluu barbaade san fiddee naquu jechuudha. متفق عليه. Hadiisa Bukaarii fi Muslimiitiitu qaba. وعن جذامة بن Kun hundinuu maal godhuu daree wal wajji jireenya balleessuu jaamaa jaan. Ishiratun nisaa'i keessa jirraa. Kana godhuun qabdu maatii manaa takka abbaa manaa jala teessee waan akkanaa kana hojjechuu hin qabdu jechuudha. Mee waan biraa yoo taate wanni rifeensarra dhawan suni yoo wanta biraa taate maal jechuu dandeenya dhiiroo? Amma maal jenne washmiidha jechuun waa an taqriida jechuun u'uruu jechuun ibratan mutaa yookiin lilmoo hoonaa waa fakkaataa sidaafis jiddi coraa namaa kan amma u'urtee summa yuzarra alayhi alquulu quulitti naqamu wannooratu nooraan bakka isin naqamu wanta adda addaa fiddeetti naqu jechuudha. Wala disbalii walaa taariimi haadhi umuuri wanni kun hundinuu haraam jechuu kenna. Waamma waslu shaarii bigayri shaari jaan. Wanta rifeensa ta biraatillee siida'u mislu suufi jechuun akka suufaa faa wal khayxi jechuun jibrii faa wal khirqati jechuun carqii faa fal muwaffiquuna alaa jawaazii jaan. Warri dubbii haqaarra jiran muturni geessi laa siyyamaa izaa kaana hoggaa ta'e loonuhaa bifti isiidhaa mugaayira lilooni shaarii bifa gartee gaa rifeensaatti wajji yoo wal dhabe umaan qabu maal irraa harkatan dhiiroo wannummaa suufa fidanii rifeensa dhawanii maaltu jira wanni carqii fidanii itti hidhanii maaltu jira rifeensaa gabaabbateen si egaa walleessaa barra suudaan maal jedhan dubartoota keenya bareedina laa rifeensi asumarra dhaabbata saniifuu yoo tan taate immaa carqii faa fidanii yoo itti gugguduunfanumaan qabduu ja'anii jeen magaa inni hin agarre boo deemni kanatti irratti hin agarre. وعن جذامة بن وهب رضي الله عنها أنها قالت. Ayyee jazaamaa ilma waa birraa gabaafamee qaalat ni jette. Ee dhuga jazaamaa intala waa birraa gabaafamee ni jette. قالت حضرت رسول الله Sallallahu alaihi wa sallam ergamaa Rabbii biraniin dhaqee. في أناس. Fi unaasin jechuun maa unaasin ummatoota baay'ee wajjiin jechuudha. وهو يقول. Wahuwa yaquulu ergamaa ji'uun dhaqee. لقد هممت. Laqad hamamtu jechuun ni jedha. Fi unaasin isiitu namoota baay'ee keessa jira moo ergamaan namoota baay'ee keessa jira? Ergamaa baante jechuudha. Laqad hamamtu ni yaadda jechuun ergamaan. أن أنهي عن الغيلة. An anhaa jechuun dhorkuudhatti yaaddawe anil ghiilati jechuun haadha ilmootti ida'amuurraa jechuudha. Ghiilaa jechuun amma isii ilmoo hoosiftu jechuudha. Haadha ilmoodhaatti ida'amuu sanirraa dhorkuudhatti yaaddawe. فنظرت في الروم وفارس. Ni ilaale ma jara Ruumii fi wafaarisa jechuun jara Farshiyaadhaa ni ilaale Iiraan faa. فإذا هم يغيلون. Kunoo isaan yeroo tana yuqiiluuna jechuun haadha ilmootti ni ida'amanii. فلا يضر ذلك. Falaa yadurru zaalika kun rakkinan fiduu. أولادهم شيئا. Awlaadahum jechuun ilmoo isaanii irratti rakkina tokkollee fidu sheeyan jechuun waa takkallee rakkisu jechuudha. ثم سألوه عن العزل. Eeganaa ergamaa ni gaafatan dubbii anil azli jechuun bishaan qaama saalaatiin alatti gadi naquurraa ni gaafatan jechuudha. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan Rabbii ni jee. ذلك الوأد الخفي. Zaalika jechuun bishaan ammoo ala qaamaatti gannaquun suni walqunnamtii saalaa adeemsiseetuma hoggaa bishaan irraa bu'u dhiyaate baasa jechuudha. Alatti irraa gannaqaa kuni maal je? Zaalikal waadul khafiyyu je. Suni ilmoo gara harkamaatti deemtu gara dhabamaatti deebisuu xiqqoodhaa je.